Daawwattoonni kabajamtootaaf jaallatamtoonni yuutuubii jiituu jalatti argamtan marti keessanuu nagaa keessanii nagaa kooti. Walumaan turtiin akkamii siraasineen jedha. Ara subscribe godhaan jajjabeessaa ganaa addisiidha waan ta'eef subscribe naaf godhaa, like naaf godhaan jajjabeessaa isiniin jedha. Hadha haala kabsaa itti hojjennu waliin ilaalla jechuudha. Kun nu barbaachisu qullubbii adii fi qaraadha. Kun timaantima, kun dinnicha, kun indaanqoo miicee akka kanatti lafa kaa'eera. Kun immoo qimamoota adda addaati jechuudha. Jara kanatti naqnee isaan booda kabsaa haala ittiin hojjennu waliin ilaalla jechuudha. Afaan tura. Kun amma shunkurtii bilcheessinaa jechuudha. Amma immoo timaantimii, qaaraa, qullubbii adiitti naqnee waliin makna sirriitti sochoofna jechuudha. Dhiifama kaameraadhaaf immoo dhiifama ishee. Amma immoo akka kanatti dajaajiitti naqnee waliin maknaa itti waliin maknaa. Kun ammoo bishaanitti naqnee irraa daqiiqaa 40 booda immoo walitti deebinaa jechuudha. Rooziin kabsaan keenya akkasitti qaqqabee jira. Akkasuma kottaa nyaadha. Baay'ee das nameedha. Baay'ee bareeda. Innaa akkasitti hojjedhaatii nyaadha. Baay'ee kan namatti toludha. Dajaajii mundaanqoo immoo keessaa fuudheen qophaa kaa'een booda irra keessa kaa'a jechuudha. Akkasii baay'ee das nameedha. Kanaafuu laayikii, sabskraayibii godhaan jajjabeessaa. Kun ammoo akka kanatti indaanqoo irra naqnee dinnichaachanii akka kanatti baay'ee mi'aa mukkuraa hundi keessanuu baay'ee das nameedha.